السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم نجرتني هردفتوتا سولتوب أب channel بكجرتني تناجي نكيا اسم برهاجو إيجار أنتنا فيديو أجايباتكم قبل اسمي بفجرة فيديو تكيا انترو دا أكملت انترو أجايبات جتشارا أكتبر بعدني تكتو جدا كراسل باتين جتشارا كاي ماسترين كان ولين إلى الله اسمع وروني ماتي channel كنا أسندرا هنتاني سبسكرايب لايك ودا نججبيسا كناف أما جرى برمسكينا إملا أبسان نفانتها اسمين. كناف أما كريت نيو كجلو كنا كيس نسينتو إرجع سنتني تاني انترو تاني بكنا جتلا وانت إرو جتشو بربادن سن قلتو إرجع سيكو أجاه سجل فلتو كنا موتو كيشان كن جتلا أرجع تاني ست كن كتيك توكيتي كنا موتو كن إنستغراماتي ولما قالت إسين أجاه سجل ورمي يوتيوب إدت بتشو بربادن جتلا سكان فلتني كريت التنبكتنت إرجع أكنتي سنباسيله إرجع أكن سنباسيله ميديا كنا تويتو يرو تكوف إرجع سي هلو كنا فلتو يجعله إرجع سي ريبليس يوتني كلاري ساكنا جديرة يجعله هلو ساكنا مي هلو ساكنا جريني أغونو إرجع سي بكتوك أسدي سي كنا تني duplicate يرو لما بونا إرجعي أكانو تأجرا تكوك جدو كان أكانو ولت ندكيسنا إرجع أكانو تأجرا تأم أما لا يريك سنة ميدياتنا أما اللي بلاكي في النجاة سوري نجمعته أما اللي لا يريك سنة وانت تنافد النفنو جدو إرجونا جتشالا isiitana kana jidduu irra goonachaadha sarara jidduu kana akkana goona ergasi kana ammoo akkana bal'istu faayidaa isaan ilaaltu jechaadha erga akkana gootanii ettanii akkana gootu ergasii kunoo furaa ka harka bitaa irraan jiru kana yeroo tokkoof ni cuqaastu ergasii kana akkana gootu jechaadha eda'uu san tuyxanii qabdanii suuta akkanatti ol geessitanii ergasii as tuyxu amma mee haa ilaallu ergasii kunis akka inni ta'ee jira ammallee laayirii tun'ee miidiyaa tun'ee halluma gurraacha akka duratti san fidannaa jechaadha ammallee jalaaf akkas ta'eera ammallee mallattoo furaa kana tun'ee qabnee akkana harkisnee mallattoo furaa kana tun'aa ergasii kana qabnee gara jalaa akkana gaggeessinaa ergasii as tun'aa haa ilaallu amma akka ajaa'ibaa kanatti wal jala akka ajaa'ibaa kanatti jira ammallee as bunnee jechaadha ammallee asittillee kana harkifannee akkana goona wal qixxeessuu qabna jechaadha akkanatti ergasii ammallee as halluu gurraacha gurraacha kana ni fiddu ammoo gubbaa irra geessitu jechaadha ergasii mallattoo furaa kana ni tuqama qabdanii akkana harkistanii ni cuqaafama ergasii
akkana gootuu jechaadha. Mee haa ilaallu amma. Ergasii ammallee laayirii tunnee miidiyaa filannee jechaadha. Ergasii ammallee halluu gurraacha ammas kajalaa jechaadha. Erga akkana gootanii kaatanii ammallee mallattoo furaa kana tuqxanii yeroo tokko qabdanii akkana harkiftanii eda'uu kana tuqxanii qabdee akkana ol geessita. Suuta jechaadha. Achi tuqxa. Amma mee haa ilaallu. Amma sarara diimaa jidduu kana ni dallannaa jechaadha. Amma mee amma haa ilaallu. Maashaallah akka ajaa'ibaa kanatti amma wanna nuuf ta'ee jira. Kanaaf amma exporti godhanna. Kana akkana banduu kana 125 akkasirra deebistuu jechaadha. Ergasii save gootu jechaadha gala gaariitti. Save gootu jecha kana steppii tokkoffaadha. qalbiidhaan na hordofaa. Amma steppii tokkoffaa finneerra steppii lammaffaa dabraa jirra. Steppii lammaffaan ammoo animee jechaadha. Suuraa makana haa filadhu isin jechaadha. Suuraa keessan illee ta'uu danda'a, wanta barbaada intro keessan ta'uu danda'a, waan barbaadan godhachuu dandeettanii jechaadha. Kana ergaa kana akkana fidattanii jettanii irra gaytuttanii jechaadha. Replace bakka jettu tana kunoo bakka asii kana yeroo tokkoof ni cuqaastu halluu gurraacha gootuu jechaadha. Erga akkana halluu gurraacha ta'ee jedhe erga akkas gootee jettee ka duratti save goone san jechaadha. Amma isa fidannaa jechaadha. Ka duratti save goone kana ni fidanna. Sorry, laayirii keessa seennee jechaadha. Laayirii keessa seennee miidiyaa keessa seennee duratti save goone san jechaadha. Isa san ni finna. Kana ammootu iskiriinii muluu akkasi goona. Ergasii mee amma haa ilaallu. Kanaaf kana akkana wal qixxeessinaa jechaadha. Irraa murree akkasii wal qixxeessinaa. Amma wanni nu hojjannu amma as tunnee jechaadha. Tekstii tunnee maqaa jechaadha. Isin fakkeenyaaf an kiyyuma haa barreessu. Isin ka barbaadan barreeffachuu dandeettan jechaadha. Ka intro ka jechuun chaanaala keessanillee ta'uu danda'a. Wanta isin tole jechaadha uumuu dandeettu jechaadha akkanatti. Kanaaf akkana haa godhume. Kan akkanatti haa guddifadhu. Ergasii akkana olooftanii jechaadha. Tekstii ka jedhu kana yeroo tokko cuqaastu kana ni cuqaastu akkanatti jechaadha. Qubee kana akkana sirreeffattu. Ergasii ka jalaa kanallee akkanatti jechaadha. Erga akkana gootanii jettanii amma foontii haa filannuu jechaadha. Foontii mi'aanama foontii jechaadha. Qubee kama isinitti tole filattu. Ergasii kanallee akkana harkiftanii wal qixxeessitanii jechuudha. Erga akkana gootanii jettanii kun akkana ta'a. Amma barreeffama kanallee jechaadha halluu bulet deebifna jechaadha. Giriinii kana deebisna. Akkana goonaa jechaadha. Steppiin lammaffaan kana fakkaataa. Yoo seeraan hordoftanii jechan dalaguu dandeettu.
hedduu salphaadha. Okay, erga akkasitti kanallee save goonaa jechaadha. Galarii keenyaa jechaadha. Save gootuu jecha akkanatti. Erga akkanatti save goonee kaanee amma isteeppii sadaffaadha. Isteeppii sadaffaa irratti ammoo jechaadha suuraa duratti jechaadha replace goonee halluu gurraacha deebifnee san fidannaa jechaadha. Ka jidduu isin haagaluu barbaadan san jechuudha. Suuricha dura filadhe kana inni filadhaa isa kana duplicate godhadhaa dabalamu. Ergasii akkana siisee haamuru. Erga akkana gootanii jettanii ka duratti save goonisan jechaadha. Ka isteeppii lammaffaa san isa san laayir keessa seentanii miidiyaa keessa seentanii fidattuu jecha. Isa kana muluu iskiriinii goonaa jechaadha. Split screen ka jedhu kana inni cuqastu maashaallah. Amma akkanatti iskiriinii muluu ta'ee jira. Amma akkana fakkaataa jechaadha. Ka jidduu bulee kana kiroomaakidhaan balleessinaa jechaadha. Kiroomaakii ka jedhu kana ni cuqastu hedduu badee jira amma. Kanaaf mee duuba deebinee haa ilaallu. Maashaallah akka ajaa'ibaatitti jechaadha wajjannee jirra. Wanti nu hafe amma walqixxeeffachuu qabdan jechaadha. Kana akkana murtanii seeraa walqixxaatu qaba. Kanaaf hordoftoota kiyya hedduu akka irraa gammaddan abdiin qaba. Kanaaf yaada hoo qabaattan koomentii jala naaf kaayaa. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti ciao nagaan isinin jedha.